Sii bee dhalaan meeshaa gunturra gurguddoo qabu dhalaan ni feeti nuti dhugaan sii hima. Hogguu kasi solaan. Amma bara wallaahi tanaate walti cufti, tanaate walti cufti, ati harreedha uunuma jette, tanaate walti cufti. Amma eegaanii fi guyyaa san booda ati narraa dubbatte booda sii galee yoo xiqqaate gara nama 27 waliin naa dawwal. Inta dawwal hundi ati harreedha, ati harreedha. Subhaanallah, bara rakkadhee eres hojii rakkadhee jira, bara ammaan tana karaan godhu dhabere. Gunturri faashina. Amma bar namni natti heerumu jiru ganaadha. An amma ganaa wallahi namni natti heerumu jirtu bar dhalaan natti heerumtu hin jirtu sii galee. Laala akkana hudduu waliin riganii laal. Bikka ati deemtu kana sillee deema. Dhalaan qunxurroo guddaa hin feene ni jirti yoon siin jee maammee dhalti. Numaa ka jirtu. Waan qaaba. As kana. Achitti beektaa haga kararraa deebitu. Bar wallahi amma kun mee amma warri as jala jirtu kun, amma faateen as jala jirtu yoo namni afurii shan ol seene sii galee guutuu isaanii amma nuti feenu ma jaa guutuu isaanii. Beekaan jira. Beekaati. Keessaan fadhaa masmara keessaan bilbilaa gadda maal sin jette intalti hoo keessaan nambara si ergaa keessaan hin laala siin hin jenne maal laalti yoon feene qunxurroo namaa namni kami qunxurroo namaa akkamiin laala yoon feene jechuudha. Rabbi sodaatu. Ani wallahi barkaa nin garsiisa. Ani amma dhalaa tana nama gadi hin baasne malee sii galee nin garsiisa, barkaa dhalaa baay'een garsiisa keessaan. Na dura ofii gaa waliin. Numaan garsiisaa baradha. Ani fadhaa qabdu laala amma qunxurroo laala gooti kan keessa laala kana si dura chibi akkana laala akkana si dura godhattu ittuma ooftee laala gama qabdee lip itti lip godhe. Akkanas duratti laal hin mi'oofne gisa taate ni tolti dhalaan oguu kas fuutuudhaan si dheessiteetti laal ittuma keessa. Wallahi ni tolti jettee yeruma san nama mi'ooytuu sii galee. Lalas koo ammas waan tokko jira. Dhalaan gosa dhugaa keessa ol oofanii keessa ol oofan olisan waan akka killee lukkuu takkaa jira, subhaanallah. Maali hoodhanni akka killee lukkuu takkaa keessaa waan hoodhanne gadii tanaatiif sun gargari tachoolii sun, subhaanallah. Na ajaa'ibsiistan, wanni san waan akka killee lukkuu takka qabdire. Naaftoliin kun margaa yeroo hedduu numa dhufaa nu ilaaleetuma deemaa, followers illee waliin numa qabna. Har'a qunxurroo guddoo dhiirota lakkoofsa tokko ergadhaa ol seentaniitti niin awwadaaddaraa ana awwadaaddartuun teessan shillimaata fudhachuu waan qabdaniif barana booda as baha lakkoofsa tokko barreeffadhaa. Immoo hamaamee haga'u kan jiraniin beekaa beekadhaa immoo meeshaan maamee haga'u kan jiraniin beeka. Amma si banaa dhaba akkas taadhaan hayi si gara dhaba. Arra booti live seeneetiin caqasi live amma dura gaakasii mici ijoolleedhaa dawwaleetiin buttee hardee yookaan mutteen agarsiisan booda irra dhufee akkasiin dhaabbadhe. Akkasiin dhaabbadhe. Maammee akka seentan. Nasiima akkasii eeggalee firaan gurguree isa qabattee teessa dhooytamee harka lamaan qabachuun si mija warri qunxurroo. Wallahi naan ta'u bar. Naan ta'u bar ammaa sirris fayyee qunxurroon jechuun qunxurroon wanta firraa dhawan akkanumatti taateen dagabbatu. An qunxurroon kiyya bar arboo shiriinsaa akkanuma amma ijoolleen ni beekti guutuun jechuun arboo shiriinsaadhaa bar sii galee. Amma uummata bira miicee bite qunxurroon akkanatti hun kaatuu bar qunxurroon miicanii bitan. Ni miicamtii bar. Waan miicamtus. Laaleek wallahi egaa. Obboleessa kan yeroo biyya farshoodhaan jirru, biyya diin islaamaa jira, biyya islaamni jiru jimaan biyya tan biyya maammeen jiru fa'a jimaa wajjin yoo qabamte hidhamta. Amma anillee biyyaan hin jiru, farshoon hin jirtu, nuti normaluma haasofna. Uumama rabbi farshoo osoo hin beeknu nuti warra shawaati moo amaara. Nuti farshoodhaan haasofna kana qaantu tajimee qamaate fa'a kan dhuganii qamaana jimaadha. Laakiin farshoon beektu harargee amma yoo harargeen irra guddaan farshoon amma faara ijoolleen harargee farshoon maa hin beektu dhugaadhaan isin hima. Farshoo Awaashii olii beeka malee, Awaashii olii beeka, warra Awaashii olii nuti hin beeknu. Biratti faabrikaa harar biiraan uma dhaabbate malee takka ijoolleen harargeedhaa kan kiristaana qofaa dhugan, nuti muslimni harargeedhaa jimaa qamaanee wakii yaa'u malee hin beektu ijoolleen harargeedhaa farsoo dhugu. Arsii ol baate xiqqeedhaan dhuga xiqqishaan lafa ol kema biyya teenya biyya arsii ta'e xiqqishaan lafa ol kelleen farsoo ni dhuga dhugaan siima. Harargeen hunda dhuga qabbana sodaa. Harargeen immoo hin beektu dhugaa ragaa niin baaf harargeedha. Dhagee saayinni kiyya tokko kanaan jee, saayinni kiyya tokko kanaan jee, mucaan sun bara kafra abarsa an jee harreetti jee harree kana harree qabeetti jee harree harree. Kanaan xiqqoo naqee mee waan yaada isaarraa fuudha. Ol baasi. Donqoroon tokko jira mee isi jira eenyu maqaan isaanii ilaalame. Ol baasi quxurroo layyee an muummatuma quxurroo gurraatti an quxurroo gurraatti hin fadhummaas uumama kiyyaan bakkuma rabbi quxurroo jirtu ajjabsee yaa rabbi. Natural. Jaalala si jaloo keessa wayi sila sila jechuun. Hoggaa mangistii. Turaa Haalimaa keessa hoo lubbu. Esko kaadhimaa keessa. Kaadhimaa keessa hoo. Kaadhimaa keessa hoo. Ni jira. Kaadhimaan qabu wallahi. Andi so nama takka sodaatin amma booda. Kaadhimaan sol. Ee wallahi takka sodaatin booda. Nama nu sabtolli. Isin kaa namni dhiyee nurraa bari'a oksijina kayyaan dalagadheetiin if jiraachisa maal narraa qabu. Namalee wanta qabu wanta karaa qabu wal fassaanee jira. Nagee karaa rabbii Allah karaa isaa TikTok hin seenin ijaan TikTok seenu an TikTok dhabuudhaan naa taha. Anis TikTok dhabuun hin taatu. Amma TikTok irraa yoo si dhabne nutuu ni dhiifna kaa. Haayis jammar. Akkas hin taatu, akkas hin taatu. Amma kanaafuu warra qunxurroo gurguddaa qabnee tanaa namaa sas baadhaa, laakiin dhiirti qunxurroo gurguddaa qabdu muttee as laal ni tolti. Ni feena akkana duratti fi ni akkas laal fadhii si dhukkubaa fidduu akkana jechaan akkana durii laal akkana Natti jechaan. tola. Natti tola. Abdiyyee yaarsii lij kana galche na galche qunxurroo guddoo qaba. Dhage ani ammoo irratti bar olisan amma mutteen tun sii galee mutteen tun bar gadii tana jajjabdu olisanii lallaaftu gammachuu olisanii illee lallaaftu waggaa xiqqoo keessa ol deeman gadii tana bar jajjabduudha sii galee olisanii gochi lallaaftu billaa haleeka namni olisan hin tuqin bar waa faayidaa hin qabu. Ergattee abdiyyee yaarsii mee isa hojja. Wallaahi qunxurroo mee namni agartan dhiirtuu ni rifatta. Wallaahi billaahi mee abdiyyeen hin jiru.